Yoo yaa shama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soof Marappe bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin harka qabachaa video har'aa keessatti information yookaan odeeffannoo lama qabadhe isin dhufee jira. Tokkoffaa Telegram walletidhaan kan wal qabateedha. Telegram walletidhaan egaa of eeggannoo gochuu qabdan tokko qabadhe isin dhufee jira. Telegram wallet useroota haarawaa Telegram wallet Ethiopia keessatti banataniif egaa Ethiopia keessatti banachuun akka hin danda'amne ifa godhee jira. Sababni isaas uggurama yookaan immoo dhorkaa qabdi jechuudha Telegram irraa Ethiopian so Ethiopia keessatti Telegram wallet banachuun hin danda'amu jedhamee jira. Biyyoota Telegram walletiin haarofni ittiin hin banamne keessa yookaan immoo dhorkaman keessa Ethiopian ishee takkaadha. So kanaafiyyuu warroonni haarawaa Telegram wallet banachuudhaaf deemtan Telegram wallet banachuu ni dandeessu garuu verify gochuu hin dandeessanii. Sababni isaas verification keessatti biyyoota yookaan immoo biyyoota tarraahan keessa Ethiopian hin jirtu. Waa'ee kana Telegram walletidhaan kan wal qabate maal gochuu akka qabdanii fi akkanumallee seerri amma dhufe kun maal fakkaata kan jedhu wajjin ilaalla. Lama faarati immoo Paws Airdrop dha. Paws Airdrop akkuma baay'een keessan beektan karaa bootii Telegramaatiin taaskiiwwan adda addaa gochuudhaan namootaaf invite gochuudhaan karaa adda addaatiin hojjechaa turre. Amma immoo guutuutti Telegram irraa delete ta'ee jira. Akkuma asirratti argattan delete account isinii jedha jechuudha. Kanaan dura bootiin kanaan dura ittiin seenaa ture jechuudha. Community isaanii yookaan immoo channel isaanii kan community dha. Paws communityin channel Telegram qabanii channel sunillee guutuutti delete ta'ee jira. Badee jira jechuudha. So kanaafiyyuu waa'ee Paws Airdrop akkamitti argachuu dandeenya guutuutti badee jira. Kanaafiyyuu coinin keenya ni badaa wanti nu hanga ammaatti hojjenne ni badaa waan jedhullee bal'inaa wajjin ilaalla jechuudha video kana keessatti. Hanga dhumaatti yoo nafaana turtan information kunniin lamaanuu murteessoodha waan ta'eef hanga dhumaatti na daawwachuudhaan irraa fayyadamaadha isin jechuu barbaada. Obboleewwan yeroo jalqabaatiif gara YouTube channel kanaatti dhuftan YouTube channel kun YouTube channel barnootaati kan teknooloojiidhaan itti barbaaddan hojii online adda addaa ittiin uummattan akkanumallee waa'ee cryptocurrency adda addaa airdropii waan adda addaa fi kan kana fakkaatan teknooloojiidhaan kan wal qabate guutuutti barnoota bal'atu asirratti darbaa jira waan ta'eef subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha. Video kana immoo like share gochuudhaan eegalaadha. Gara information kan koo kanarraatti yeroo deebu information kan koo kanarraa keessatti informationoota lamaadha. Tokkoffaa Telegram wallet warroota haarawaa banachuudhaaf deemtan ammaan booda Itoophiyaa keessatti Telegram wallet banachuun hin danda'amu dhorkaadha. Create gochuu dandeessanii garuu verify gochuu hin dandeessan. Verification keessan hin ta'u taana passportitti international ID fi akkanumallee driver license kanneen itti fayyadamtanii itti verification KYC keessan on godhachaa kan turtan Telegram irratti jechuudha. Kanaan dura isinitti agarsiisee jira. Koorsii guutuu waa'ee Telegram walletiin wal qabate kanaan dura kan daqiiqaa 52 guutuu fudhatu waa'ee isaa cryptocurrency akkamitti gurgurachuu akka dandeessan akkamitti banachuu akka dandeessan aseetii walachi keessatti argaman guutuu isin barsiisee ture. So ammaan booda immoo useroota haarawaaf yookaan immoo namoota haarawaa Telegram wallet banachuudhaaf dhufaniif egaa KYC on godhachuu hin dandeessanii yookaan Telegram wallet yoo banatan Telegram walletiin keessan verify ta'uu hin danda'u. Sababni isaas Itoophiyaan dhorkamtee jirti jechuudha. Telegram wallet akka hin fayyadamne biyyoota dhorkaman keessa Itoophiyaan ishee tokkodha. Verify gochuudhaaf yeroo deemtanis egaa biyyoota akkuma asirratti argatan jechuudha. Biyyoota verify yeroo gochuudhaaf yaaltan Itoophiyaa achi keessatti argatu. Itoophiyaa keessatti teessanii Telegram wallet keessan verify gochuu hin dandeessan jechuudha. Hin argamtu waan ta'eef jechuudha. Egaa biyya biraatti teessanii location biraatti warroonni argamtan biyyoota adda addaatti warroonni argamtan location biyya saniitti fayyadamtanii verify gochuu dandeessan create godhachuu dandeessan. Itoophiyaa keessa warroonni jirtan garuu biyyi keenya Itoophiyaan achi keessa Telegram wallet verify gochuudhaaf hin jirtu waan ta'eef verify gochuu hin dandeessanii useroota haarawaa gara Telegram wallet dhufan biyyoota dhorkaman yookaan immoo qoqqobbiin irratti adeemsifame keessa Telegram walletidhaan Itoophiyaan ishee takkaadha. Kanaaf Itoophiyaan as keessatti waan argamneef Telegram wallet banachuu hin danda'amu jechuudha. Egaa asirratti wanti isin beekuu qabdan Telegram wallet create gochuu dandeessan. Verify hin gootan taaneen garuu asseetii yookaan doolaara achirratti argamu cryptocurrency waan adda addaa achirraa qabaachuu dandeessan. Toonii ta'uu danda'a, doolaara ta'uu danda'a, akkanumallee bitcoin ta'uu danda'a. Asseetiin kamiyyuu isin jalaa badda salphamatti argachuu hin dandeessan waan ta'eef kana verify gochuun murteessaadha. Verify kan gootaniif asseetiiwwan kunniin akka isin jalaa hin banneef waan ta'eef kanaafiyyuu kana gochuu hin dandeessan. Warroonni kanaan dura Telegram wallet keessan banatanii verify gootanii itti fayyadamaa jirtan garuu odeeffannoon addaa hanga dhagamutti akkasumatti itti fayyadamuudhaan itti fufaadha. Wanti addaa yoo jiraate immoo kan isin dhaqqabu ta'a. Garuu of eeggannoo gochuu qabdanii sababni isaas Itoophiyaan Telegram wallet akka hin banamne yookaan biyyoota Telegram walletiin verify akka ittiin taane keessatti argamte waan ta'eef salphamatti asseetii achirratti argamu. Akkanumallee walletiin keessa yoo kan bade ta'e deebistanii argachuudhaaf illee rakkisaadha. Sababni isaas Telegram walletiin biyyoota dhorke keessaa Itoophiyaan takka waan taateef deebistanii argachuudhaaf ni rakkattu. Of eeggannoodhaan asseetiin achirra kaawwattanillee yookaan immoo cryptocurrency achirra kaawwattanillee xiqqeessuudhaan muraasa kaawwachuudhaan isaan kaawwan gara exchange biraatti jijjiirachuudhaan yookaan immoo ergachuudhaan gara namootatti ergachuudhaan xiqqeessaadha. Achirratti doolaara yookaan immoo toonii adda addaa bitcoinii baay'ee achirratti qabaatanii akka hin kaawwanne isin jechuu barbaada. Kanaan alatti wanti addaa yoo jiraate
kan isin beeksisu ta'a. Ammaan booda warroonni kanaan dura verify gootanii itti fayyadamaa garuu itti fayyadamuudhaan itti fufuu dandeessu. Information kan lammaffaadha Paws Airdrop dhaan kan wal qabatedha. Paws Airdrop Telegram irraa yoo seentan yeroo ammaa kana argattan bootii isaa jechuudha. Sababni isaas linkii bootii isaa keessa seenuudhaaf delete account isinii jira. Community isaanii yookaan immoo channel isaanii kan Telegram illee argachuu hin dandeessanii direct ta'ee jira yeroo ammaa kan Telegram irraa. Sababni ittiin delete ta'e waliigaltee dhabuu toon blockchain dhaan kan wal qabatedha. Kanaan dura toon blockchain dhaan wajjin haasawaa turre jedha jechaa turanii. Egaa waliigaltee irraa kan geenyedha kan beekamaa jiru. Waliigaltee irra gahuu dhabuu isaaniitiin Telegram irraa haqamanii jiran jechuudha. Paws Airdropin kanaafiyyuu ammaan booda Paws Airdropin yoo kan deebu ta'e yookaan immoo yoo kan irra deebiidhaan kan deebisan ta'e walichumaan ilaalla. Hanga ammaatti garuu delete ta'ee jira jechuudha. Asirratti illee namoonni baay'een karaa keessaatiin delete ta'ee jira kan goona warroonni naan jettan jirtanii wanti isin gochuu qabdan. Egaa linkii sirriidha kan ittiin seentan jechuudha. Kan Paws Airdrop coin keessan ilaaluudhaaf ittiin seentan argachuu yoo barbaaddan channel kan koo kan Telegram irra isin kaa'ee jira. Linkii sanarra kilik gochuudhaan direct gara website isaaniitti isin fudhata. Website sanarra seentanii coin hanga ammaatti Paws Airdrop irratti walitti sassaabatan wanta hundayyuu argachuu dandeessan. Akkanumallee information adda addaa illee achirraa argachuu dandeessan waan ta'eef linkii kanaan seenaadhaati Paws Airdrop irratti isa hojjechaa turtan coin keessan ilaalachuu dandeessan. Akkaataan itti ilaaltanillee linkii sanarratti kilik gochuudhaan yookaan immoo salphumatti dhaggeeffatan koo maal gootanii browser barbaaddan irra seentanii ergasii immoo bakka search baarii browser sanarratti paws.community/app jedhanii search gootan. Ergasii immoo isiniif bana. Ergasii immoo maal jedha verify yourself ka jettu isiniif dhufti jechuudha. Verify yourself ka jettu sanarratti kilik gootan al tokko jechuudha. Ergasii immoo Paws Telegram app ka jettu ka jalqaba irratti argamtu sanni filattanii ergasii immoo gara keessaatti isinii seensisa jechuudha. Ergasii start ka jettu isinii dhufti jechuudha. Start ka jettu kan booticha tokko isinii fidee start ka jettu sanarratti kilik gochuudhaan gara keessatti seentanii ergasii immoo account keessa verify ta'uu ni argisiisa. Ergasii immoo jalatti immoo continue in website ka jettu jira. Continue in website ka jettu sanarra kilik gochuudhaan gara websiteetti isin fudhata. Websiteeta keessan keessa yookaan immoo browser qabdan keessa tokko ni filattan. Warroonni accountii Paws Airdrop garagaraa fayyadamtan egaa browser adda addaatti fayyadamaa isiniin jechaa ture. Browser san keessaa tokko ni filattanii an Google Chrome browseratti fayyadama. Google Chrome keessa ni seena. Ergasii immoo website irratti hanga ammaatti coin isin hojjettan asinitti agarsiisa jechuudha. Akkuma asirratti argartan achirratti wanta jiru hundayyuu odeeffannoon haarofni guyyaa itti listi ta'anillee dhiyaatee jira. Wanta haarofni illee jiraate information isaanii qabadhee kan isin dhufu ta'a. Guutumaan guutuutti garuu Telegram walletii irraa badanii jiran. Karaan ittiin argattan karaan biraa immoo egaa Phantom walletiin baay'een keessanii beektanii Solana walletii keessa erga seentanii booda Paws Community ka jedhu ni argattan. Paws Community jettanii search yeroo gootan ni argattan jechuudha. Paws Community irratti kilik yeroo gootan browser isin filachiisa. Browser tokko filachuudhaan ergasii immoo gara community isaaniitti seentanii ergasii immoo coin keessan ilaaluu dandeessanii information addaa yoo jiraate guyyaan Paws Airdrop list ta'u akkanumallee guyyaa itti baafachuu dandeessanii information addaa yoo jiraate kan isin beeksisu ta'a. Karaa websiteetiin list ta'uudhaaf deemaa jira waan ta'eef sababni isaas Telegram irraa yoo badan gara websiteetti kana baay'een keessanii beektanii airdropiiwwan baay'een website irratti list ta'anii inni kunis gara website deemee jira. So website irratti illee list ta'uudhaaf deema waan ta'eef information addaa yoo jiraate kan isin dhaqqabu ta'a jechuudha. Egaa informationota kanneen lamaan irraa akka fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuun irraanfatinadha. Yeroo biraa barnoota biraatti walitti deemina. Horaa bulaa.